Waaqayyo abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin galateeffannaa. Daldalli eebbiseera. Haalaatti eebbisaa. Yesuus yoo jettanii jettanii baay'ee dura waaqaa keenya wali keenya gargaaruu dadhabneedhaaf iyyuu yoo dubarsiisuu isaa dadhabee bakka taa'ibaa kanaaf iyyuu isin gaafadhaa waaqayyo isin gargaaru isin gargaara. Waaqayyo waliin hirmaannaa barsiisa kanaan dura adeemaa turre guyyaa har'aa xumurra jedheen abdadhaa. Lallaba gabaabduu kanaan peejii tokko irra jirti. ኦሮምኛ ቋንቋ ጣርታችሁ ማትሰሙ ካላችሁ እጃችሁን አሳይታችሁ መቀበል ትችላላችሁ። አንድ ፔጅ ብቻ ነው። ኢኒ ከማስ ጅራ አፋን እየተተረጎመ ነው ወደ አማርኛ ቋንቋ ማዳመጫ መቀበል ትችላላችሁ። አሁን ከዚህ የሚተላለፈው ፕሮግራም ወደ አማርኛ ቋንቋ ይተረጎማል። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ባርኮናል። ከዚህ እኔ በኦሮምኛ እግዚአብሔርን ቃል እናገራለሁ። ሲንሞ አፋን አማራቲን አገፈቶች ወደ አገፈቹ ፌተን የአፋን አማራቲ አማሪፋት waaqayyoon galatu akkuma kanaan dura waliin dubbachaa turre hojjechaas barachaas turre macaafa qulqulluu keenya keessa waa'ee yaada waaqayyo ilmaan namaatiif qabaate yookiin immoo ilmaan namaatiif waaqayyo maal yaade innaa namni kufe maal yaade isa jedhu walii wajjiniin dubbataa turre yeroo dheeraadhaaf jechuudha. irra deddeebine wanta baay'ee mata duree baay'ee irratti walii wajjiniin haasofne irraa jechuudha. har'a waa'ee sagadaati, worship. torbanarraas waa'ee isaa dubbanne, kudhanfanarraas waa'ee isaa dubbanne. har'a walumatti qabaatti xumurra jedheetanii yaada lallaba gabaabaa kanaan xumurra jedheetii yaada. har'a Waaqayyo jedhe lallabuudhaaf yaalii godha, barsiisuudhaaf utuu hin ta'in jechuudha. lallabuudhaaf yaalii godha. dubbii Waaqayyo keessaa walii wajjiniin kan dubbifannu macaafa Daani'el boqonnaa 6 keessa jira. macaafa Daani'el yookiin immoo macaafa Daani'el raajichaa, macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 6 lakkoofsuma 10 qofaan sinii dubbisa. macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 6 lakkoofsa 10. yommus Daani'el caaffatichatti milikinni akka godhame beekee gara mana isaa keessaas gara kutaa isa mana irraatti isa qaawwisaa gara Yerusaalemitti garagalee banamee jirutti ol ba'e. akkuma dur guyyaatti si'a 3 gochaa tures Waaqayyo isaa duraa jilbeenfatee hin kadhate. galatas isaaf hin galche. Amiin. mata dureen har'a nuti ittiin dubbii Waaqayyoo hirmaannu kophaatti Waaqayyoof sagadu jechuudha. kophaatti personal worship. Waaqayyo ilmaan namaatiif kan inni yaadu, kan inni qabu personally isaaf akka sagadnudha. worshiping community qabaachuudhaaf hin barbaada. garuu immoo tokkoon keenya akkuma kophaatti argamne kophaatti addaan Waaqayyoof akka sagadnu Waaqayyo barbaada. akeeki Waaqayyo ilmaan namaa tokkoof qabu isaaf kophaatti akka sagadnudha. kadhanna. abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni ulfinni huqubaan siif haa ta'u. guddaa jiraata hunda irratti gooftummaa kan qabdu kan akka keeti takka waaqarra lafarras hin jiru. har'a nu gargaari. yaada garaa kee keessaa ati qabda turte durii jalqabdee ilmaan namaatiif tokkoon keenyaaf qabda turte nutti agarsiisuudhaan iddoo sanas humna keetiin ol fuutee nu baattee achi nu ga'uudhaan akka nu gargaartu, akka warra siif sagadanu nu gootu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. har'a dubbii kee dubbachuu nu dandeessisi. dubbii kee dhaggeeffachuu nu dandeessisi.
maqaa Yesus Kiristoos ilma Waaqayyootiin. Amiin. Daani'el raajichi biyya Baabiloon jedhamu keessatti kingdamiidha jechuun guddaadha biyyi suni. Guutummaa biyya Israa'eliin fudhatee amma biyya Sooriyaa dabalatee biyya amma Iraaq jedhamu alas Asoor jedhamu dabalatee biyya Faars jedhamu dabalatee biyya guddaa biyya lafaa booji'e bulche ture biyyi Baabiloon. Kanaaf sabni Israa'el mataan isaa booji'ame beekaa kan jedhame beektu yeroo hundumaan dubbadha sagan. Waa'ee beeka kan jedhame namni qabeenyaa qaba kan jedhame namni aboo qaba kan jedhame namni nama sibiila tolchuu jalqabe nama wayyaa dha'uu jalqabe nama teepha tolchuu jalqabe wan namni beekumsa qaba jedhame luboonni maanguddoonni dabalamanii akkuma kanas immoo warri biyya bulchan dabalamanii biyyaa baafamanii biyya Baabiloonitti geeffaman hin buqqifaman jechuudha. Hin buqqifaman. Biyyi hiyyeessa duwwaatu biyyatti hafe jechuudha. Daani'el isaan kana keessaa tokko beeka nama waamicha qabu raajii ture Daani'el. Biyya Baabiloon inni hojiin profeshiniidhaan hojjetu yookiin mootummaa sanaa hojjechuunsaa waliin dhoofne har'a garuu kana irratti dubbachuudhaaf hin barbaadu. Har'a kanan dubbachuu barbaadu matayyummaadhaanii Waaqayyoon tajaajiluu kan jedhudha. Qofaatti Waaqayyoon tajaajilu Waaqayyoof sagaduu kan jedhudha. Qofaatti personal worship kan jedhu. Akeeki Waaqayyo ilmaan namaatiif qabu maali? Worshipping community akkamitti uuma Waaqayyo? Saba isaaf sagadu tokko akkamitti uuma Waaqayyo? Isa jedhu akka walii wajjiniin ilaalluudha har'a yaadi kan koo jechuudha. Kanaafi fakkeenya godhadhee kan hin fudhadhee Daani'el jechuudha. Amma iddoo amma dubbifannetti Daani'el irratti namootatu irratti ka'e hin beekame. Daani'eltiyyuu nama beekamaa ta'e beekaa ta'e warra bulchiinsa keessatti beekamaa ta'e nama caaluu jalqabee prominensi yookiin immoo beekamuu argatee namni jedhu naannoo isaa warri jirani gara inni itti adeemaa jiru gaalna arganii isa irratti ka'anii jechuudha. Isa irratti ka'anii sababii wayii irraa dhabaniif karaatti aboo sanarraa isa buusanii isa ajjeesisanii sababii dhabaniif seera tokko baasisan. Seerri suni namni ji'a manaatii fi waaqa kan biraatiif yookiin immoo eenyuun iyyuu kan kadhatu namas haa ta'u waaqas kan kadhatu namas haa ta'u waaqas kan kadhatu si malee si yoo ta'e malee jedhaniin mootichaan Daariyoosiin si yoo ta'e malee nama biraa kan kadhatu akka boolla leencotaatti gatamuu abboomii senselessiidha seerri isaa. Hin barbaachisu jechuu danda'a ture mootiin Daariyoos. Maali? Biyyi sun biyya pooliigamistiidha. Pooliigamistiin jedha pooliiteistii. Pooliiteistii jechuun waaqolii baay'eedhaaf warra waaqeffataniidha. Waaqolii baay'ee waaqeffatu sabni suni. Sababiin moonoteistiitti ta'anii Daariyoos duwwaadhaaf isaan Daariyoosin kadhataniif maaliif? In ta'uu barbaachisu jechuu danda'a ture. Kuni garuu namni of tuulummaadhaan guutameera sababii ta'eedhaaf Daariyoosis haa ta'u jedhe. Ana duwwaadhaaf jedhe. Of tuulummaadhaan sababii guutamuudhaaf namni. Kana booda Daani'elin fuudhanii akka boolla leencaatti isa gatanii murteeffatanii. Wayi tokko irratti arganna inni immoo maalinni waaqa isaatiif sagaduun amala isaatii. Waan biraa irratti hin argannu kan nuti isa irratti argachuu dandeenyu waaqa isaatiif sagaduun amala isaatii. Isa immoo hin dhiisu. Yoo kanaan itti dhufne isa argachuudhaaf hin dandeenya. Qabneesi aboo irraa sabuufne akka inni aboo keenya nurratti akka inni caaleen argamne iddoon itti adeemaa jiru nu fudhachuudhaaf dandeenya.
kun maal jedhama seetan afaan oromootti maal jedhama wanta akkasii nama tokko iddoonni adeemuudhaaf ga'uudhaaf adeemu hambisuudhaaf wanti godhamu maal jedhama wanta akkasii weennoo jedhama miti hiwweenna'ani jechuun inaaffaaniif weennoon garagara inaaffaanii maaliif argateedha maaliif ta'eefidha inaaffaan maaliin na caala maalii tun as jiruun immoo maaliif akkas ta'e argate maali isheen maaliin na caalti namni inaafu maal jechuu jalqaba seetan ala namni tokko waa tokko argatu dur anatu caala ture elementariitti anatu tokkoffaa ba'a ture inni sadaffaafaa ba'a ture kun inaaffaan jalqabeera jechuudha weennoon garuu kanarra darbee deema weennoon inaaffaarra cimaadha maal godha amma nama ajjeesutti nama geessa jechuudha namicha isa caalaa deemu sana ajjeesu karaarra deebisu fiizikaalii ajjeesu oduudhaan ajjeesu fakkaata weennoon jechuudha amma jarri kun itti weenna'ani kanaafiyyuu isa balleessuudhaaf barbaadanii karaa isatti balleessan immoo argatan inni immoo maa inni waaqayyoof yoonni sagade waaqa isaatiif sagaduun dhiisu sababii ta'eedhaaf karaan nu itti qabannu isa kana immoo isaaf duwwaa kiyyoo akka keenya akka nutti hin fakkaannetti guutummaa biyya lafaatiif seera wal fakkaataa baafna amma yeroo amma kanaa gidduutti namni eenyuuf illee sagadu eenyuun illee kadhatu si malee mootii si malee daariyoos mooticha akka inni ajjeefamu murteessi jedhan kanatu iyyuu murteeffame gaafas gaafa kana daani'eel mana isaatti ol deebi'eedha manni isaatti ol deebi'ee mana isaa isa manarra jiru akka 2 story 3 story ta'uu danda'a akkas jiru kana achi keessa dhaqee lixee balbala isaa gara Yerusaalemitti banamee jira manni sun jedha achi jilbeenfatee akkuma amala isaa guyyaatti naqa sadi sagadee waaqayyoon kadhachuu jalqabee itti fufee kan koo har'a kan hin jiru isa kanarra personally waaqayyoof sagada inni kuni wanta yeroo hundumaa ta'uudha jireenya isaa keessatti amala isaati jireenyi isaa isa kana akkuma buddeena nyaatu waaqayyoof mana isaatti qofaatti sagada gaafa sana sababii kun dhufeedhaaf sababii seerri dhufeedhaaf sababii duuni dhufeedhaaf ruutiin isa jireenya isaatti hin geggeeffamu hin geeddarre jechuudha kanaafiyyuu itti fufee sagade dhaqee kadhate jechuudha kadhannaan isaa balballi isaa gara Yerusaalemitti yookiin immoo foddaan isaa gara Yerusaalemitti banamee jira maaliif waaqayyo achi jiraadhaaf miti garuu manni waaqayyo achi ture Yerusaalem maddeetti Yerusaalemiif kadhata yeroo hundumaa namichi kuni isa kana dubbiin waaqayyo amma boqonnaa 9 keessa dubbifachuu dandeessu lakkoofsa 16 amma 19 keessatti Yerusaalemiif akka inni kadhatu halkaniif guyyaatti cicha akka inni kadhatu achi arguudhaaf dandeessu jechuudha. Kana booda kuni sagadi isaa kuni amalli isaa sababiin geeddaramneedhaaf kiyyoon isaan kaa'anii isa argate jechuudha. Kiyyoon isaan kaa'an sun isa argate. Hin qabateen kiyyoon isaan kaa'an sun hin hojjete haalli isaan irratti mari'atan sun hin hojjete. Kana booda dhufanii balbala isaa rukutanii namicha kadhataa jiru kana seera mootummaa cabseedhanii qabanii gara boollaatti dhaqanii boolla leenca beela'eetti isa darbatanii macaafi qulqulluu jedha gammatti fuftanii iddoo amma boqonnaa 6 kana yoo dubbifattanii boolla leenca beela'eetti isa darbatanii jedha. Ani nan amana waan tokkoon amana. Daani'eelii sagannis amalli isaa sagaduudha waan ta'eedhaafi boolla leencaa kana keessatti sagadeera jedheen amana. Waaqayyoof sagadeera jedheen amana. Na oolchiitu hin ta'ini Yerusaalemiin iddoo isheetti deebisii. Wal quunnamtii isheen dursiif qabdu turteetti deebisii. Jireenyi isaa isa kana Yerusaalemiif kadhachuudha.
saba isaatiif kadhachuu hin jeeqame kan jedhu bule kan jedhu barreeffamee jira. Kana booda haaluma isatti gatu maal jedheeni waaqni keennati sagadduuf suni siyaa oolchuu. Amma macaafa afaan ani New King James Version irraa nan dubbifadhe si oolcha kan jedhu. Waaqayyoon nati sagadduuf suni si oolcha, siyaa oolchu, si oolcha. Dhaqee boollatti gate. Ituun jaallatin, ituun barbaadin firasa nama jaallatu achitti boollatti gatee gal. Gaddaa mana isaatti gale ituu riba rafin bule. Ganama ka'ee innumtuu nama naama. Akkan yaadutti Daariyoos iyyuu Waaqayyo akka inni isa oolchu nama nama. Maal gochii dhaqa maali? Ituu amanuu baatee, ituu waa shakkuudha baatee, Waaqayyo tarii isa oolcheera jedhee isa utuu yaaduudha baatee boolla bira maal gochuu dhaqa maali? Eenyutu boolla leencaa beela itti gatamee hafee beeka? Eenyutu irraa hafee beeka? Tiyyuu dhaqa. In amanan numtiyyuu Waaqayyo namicha kana waa gochuun isaa nafu jedheetiyyuu amana. Kanaaf achi gara boolla leencaa dhaqe. Yaa Daani'eel yaa nama Waaqayyoon gooftaan keennati itti amantu sun si oolcheeraa oo. Eeyyee yaa mootii waggaa kuma moo'i. Waaqayyo afaan leencotaa cufee na oolcheera bifattan itti siqtanii. Na oolcheera afaan leencotaa cufee Waaqayyo waaqni koo na oolcheera. Kuni personally Waaqa. Mana qulqullummaa keessatti Yerusaalem duwwaatti tun ta'in, mana ofii isaa keessatti duwwaatti tun ta'in, iddoo mana ofii isaatii ijaarratee kutaa qabaate sana keessa qofaatu hin ta'in, boolla leencotaa keessatti illee Waaqayyoof sagadu. Qofaatti Waaqayyoof sagadu. Amma walii wajjin kana booddee Daariyoos mootichi warra guutummaa lafaarra jiraatanii, warra saba garagaraa, warra gosa garagaraa, warra afaan garagaraa dubbatan hundumaaf caafe. Nagaan isiniif haa baay'atu. Kunoo ani abboommii baaseera. Namni guutummaa mootummaa koo keessa jiru Waaqayyo isa kan Daani'eelii haa sodaatu. Argitu? Waaqayyo ulfina argate. Sababii inni Waaqayyoof sagadeedhaaf Waaqayyo jajame. Itti fuftanii ennaa dubbifattanii Daani'eel Waaqayyo isa kan Daani'eel haa sodaatu. Isa durattis haa hollatu. Inni Waaqayyo jiraataadha. Bara baraani dhaabbataadhas. Mootummaansaa mootummaa hin balleeffamu. Barri moo'icha isaas dhuma hin qabu. Inni in oolcha, in of kolchasi. Inni bantii Waaqaa keessatti lafarrattis milikkitoota in agarsiisa. Dinqiiwwan in hojjeta. Daani'eeliin harka leencotaa keessaa inni oolche isa. Kana namni Daariyoosti dubbata jettanii yaaddu kan. Baay'isee nama dinqisiisa. Dhuga ba'umsa akkasii jechuudha. Kana kan fide personal worship itti fide. Mootii Waaqa kan godhe dinqisiisaa dhuga ba'umsa hundumaatti isaaf sagadu. Mana isaattis dubtu in of kolchanni. Daani'eeliin afaan leencotaa oolcheera. Evidensiin isaa isa kana. Ragaansa wanta dhugaa ba'u hundumaaf kan inni jedhu Daani'eeliin afaan leencotaa keessaa baaseera. Kanaafiyyuu isaaf sagadamu nuti kan barbaannu isa. Waldaa kiristaanaa garuu amantiin kiristaanaa akkas duwwaan dubbatu. Maal balleesse garuu boolla leencotaatti darbatame. Leencaa keessaa inni oolee baafamu gidduu yeroo sana keessa jiraachuu kiristaanni barbaadu hin jiru. Namni barbaadu hin jiru. Yeroo qoromsaa sana keessa. Amma seeraaf bulumoo buluu dhiisu. Seerri biyyaaf ba'eera. Ani fufeen sagadamoo nan dhiisa. Bara dargii keessa kan nu qabate isa kana ture. Waldaa kiristaanaa cufanii dhoksaa akka beeknus gochuudhaaf hin danda'a. Jireenya Daani'eel keessatti boqonnaan 2 lakkoofsa 16 amma 19tti haala naannoo jalaa dhoksaan dhokate, abjuun dhokate.
abjuusaas natti hima hiikaasaas natti hima Naabukadnezar. Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 16-19 abjuusaas natti hima hiikaasaas natti hima. Kun harkaa badeera hiikaasaas hin beeku. Kanaaf abjuusaas natti hima hiikaasaas Waaqayyoof sagadu. Daani'el boqonnaa 2:16-19. Kanarratti Daani'el gara mootichaatti ol galee deebi'ee hiikaa abjuusaa mootii abbalee karoorseera. Keessa galuun hojii keenya karoora Waaqayyoo. Waldaan kiristaanaa ala walitti qabamnu ala wal geenyu kana. Namni 10, namni 15, namni 20, namni 30 as keessaa yoo sagadaa ture sagadi nuuf salphata jechuudha. Kanaa gadi abaluu Meerilaandiin Kolumbiyaa jira, abaluu DC jira, South East DC jira, yaadaani harkifnee wal fidneetu jennu walii keenya rakkinna. Sagaduun kophaatti barbaachisaadha. Warra kophaatti sagadanitti waldaa kiristaanaa konstituutii godhee waldaa kiristaanaa dhaaba jechuudha. Kanaaf akeeki fayyisuu Waaqayyoo nama sagadu uumuudha. Nama kophaatti sagadu uumuudha. Wal qunnamtii Waaqayyoo fi nama gidduutti citee bade deebisee dhaabuudha. Akeeki fayyisuu Waaqayyoo. Namni akka inni sagadu gochuudha kophaatti. Jireenyi isaa oolmaan isaaf bultiin isaa sagada akka inni ta'u gochuudha akeeki Waaqayyoo. Adeemsi isaa hundumtu hojiin isaaf jireenyi isaa akkuma Daani'el ture. Jireenyi isaa Yerusaalemiif kadhachuudha. Jireenyi isaa Waaqayyo wajjin wal arguudha Daani'el. Akkuma kana jireenyi keenya. Jireenyumti keenya jireenya kan biraa hin qabnu. Hin qabnu kan biraa. Kana ofirratti bartaniitu. We have no other life. Anaaf jireenyi eenyuudha? Matsaafa jedhe. Anaaf jireenyi eenyuudha? Duun immoo isa kana gargar baafachuu barbaada. Anaaf jireenyi Kiristoosidha. Amiin. Sinii hin taane miti. Yoo ta'uu baate hoo anaaf naa ta'eera. Waaqayyoo na galatu. Anaaf jireenyi Kiristoosidha. Jireenya biraan qabu. Torbanittan dhufa miti, 10 dhufa miti. Sababiin qeesii asitti luba ta'eedhaaf miti. Jireenyi Kiristoosidha. Kanaaf isa matsaafi jedhe isa kana barbaade Waaqayyo 100% relationship yeroo hundumaa ibsaansaa baatiriin Waaqayyoo dungoon Waaqayyoo yeroo hundumaa halkaniif guyyaa mataa keenya irratti ifaa relationshipiin keenya isaa wajjiniin yeroo hundumaa lafa dhaqne hundumaatti ibsaa Waaqayyoo nurratti faalli wal qunnamtii isaa wajjin qabaachaa oollee akka bulluudha. Waaqayyo kan inni nu waamu. Waamichi keenya akkasii. Personal iddoo abbaan abaluu hin jirretti, iddoo haati abaluu hin jirretti, iddoo obboleessi hin jirretti, iddoo qeesiin hin jirretti, iddoo daaqoniin wangeelaawiin hin jirretti Yesuus Kiristoosiif sagadu. Kan itti waamamne isa kanadha beeka. 24/7 relationship akka qabaannu. Kanaaf halkan dhufee natti dubbata kan jedhu macaafa qulqulluu. Hirriba koo keessa dhufee natti dubbata. Ganama haaraadha. Kan inni jedhu kana haala nuuraaf ibsaa Waaqayyoo keessa jala jira. To'annaa Waaqayyoo jala jirraa ilauraaf. Yeroo kaanu yeroo adeemnu to'annaa Waaqayyoo jala jira. Waaqayyotu kanaaf nu waame. Ulfinni keenya kana. Namummaan kanaaf abbalamee kanaaf karoorfame kanaaf Waaqayyo akeeke namummaa. Namummaan kana Waaqayyo wajjin tokkummaa qabaachuudha. Addaami yaa Addaam eessa jirta ni jedhe dubbii Waaqayyoo kana. Yaa Addaam eessa jirta? Gargar ba'ee ture sababii ta'edha. Kanaaf isa kana dubbadhee hin quufne dhugaasaa dubbachuudhaaf. Sababiin isaa yaada Waaqayyootu kana. Yaadi Waaqayyoo isa kana tokkoon keenya yeroo hundumaa ituu gargar hin kutin isaaf sagannee akka jiraannutu yaada Waaqayyooti. Kanaaf iyyuu isa kana dubbannee hin quufne.
isa kana qabadhaa. Miseensa waldaa kiristaanaa ta'uunis tajaajilaa ta'uunis gaariidha. Garuu wanti guddaan isa kana miti. Isa kana miti. Yeroo hunduma Kiristoosii wajjiniin jireenya wal qabate qabaachuudha. Ifa Kiristoosii Yesuusii wajjin yeroo hundumaa wal arguudha. Jireenyi keenya inni immoo macaafa qulqulluu keenya dubbifachuudhaani, inni immoo kadhachuudhaani, inni immoo faarfachuudhaani, inni immoo fellowshippii gochuu obboloota wajjiniin wal arguudhaani waan akkasiitiin iyyuu ijaaramee geggeeffama. Kadhachuudhaan, faarfachuudhaan, macaafa dubbifachuudhaani, obboloota wajjiniin wal arguudhaani, waa'ee amantii kiristaanaa dubbachuudhaani kanaan ijaarama. Ifa Waaqayyoo keessa jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo nu gargaara. Isa kana worshiping community, worshiping Christian, individual Christian, worshiping woman, worshiping man. Qabaachuu barbaada Waaqa. Akkasi kan inni nu waame. Dhibbaa dhibbatti kan isaa akka taanudha. Waaqayyo akkasitti kana sagadaddoo kanaa empaawarii godha. Humna akka inni godhatu godha. Aalaas humna godhanne baanu immoo isa gallee sagannu empaawarii godha. Interestii maal jedhama? Interestii maal jedhama saaba? Interestii na wal dhadhalee deemu. Compound interest. Isa qorachuun barbaadan garuu compound ni ta'a. Humni nuti arganu compound ni ta'a. Humna irratti humni dabalame. Namni tokkotti nama lama wayyaa jedhama macaafa qulqulluu. Wannoon sadiidhaan naame deemu. Funyoon sadiidhaan naame hin citu. Inni waliin sagannu akkas compound ni ta'a. Inni compound ni ta'e kun immoo isa nuyi individually manatti gallee sagannu maal godha? Empowering godha. Humna akka inni godhatu godha. Waaqayyo nu gargaara. Kaanii Waaqayyo nu galateeffannu. Yaa Waaqayyo nu gargaari. Yaa Waaqayyo dubbannee iyyinee mankaraarree akka nafne nu gargaari. Yaa Waaqayyo anis kophaatti sagaduutti akkan jabaadhu nu gargaari. Obboloonni koo dubartoonni dhiironni kophaatti siif sagaduudhaan akka jabaannu nu gargaari. Macaafa keenya qorachuutti akka jabaannu nu gargaari. Faarfachuutti kophaa faarfachuutti akka jabaannu nu gargaari. Yaa Waaqayyo kophaa sagaduutti akka jabaannu nu gargaari. Obboloota wajjin wal quunnamtii tokkummaa qabaachuutti akka jabaannu nu gargaari. Yaa gooftaa koo hafuura kee qulqulluudhaan nu jajjabeessi, nu dhaabi. Ati gooftummaa qabdaa, humni kee takka daangaa hin qabu. Nu gargaari gooftaa koo. Paaworii kee, humna keessa guddaa jireenya keenya keessatti dhangalaasi. Waan hundumaaf iyyuu galanniif ulfinni hooqubaan siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Amiin. Noora Waaqa ulfina isiniif haa kennu. Maata waldaa kiristaanaa sassaabuudhaaf qophoofna. Waaqayyoon galateeffanna.